Gisee jiraadhu taate yoonaan maqaa sheekaatiin ay Ustaaz Muhammad Bayaan ay bareeda akkasitti kitaaba qaraayu santu irra akkas ta'e. Hay mee akkas ta'e jettee bareeda akkas ta'e jettee haasa'u miti. Atees yoo Rabbiin boru akkas si beesu godhe hin beektu. Yaa ana osoo hin komanne osoo hin taane yoo dandeesse du'aa godhiif, yoo hin dandeenye immoo dhiisi obboleessa kiyya qaali. Itti rakkadhus anuma, itti qixaaxamus anuma. Yaa darasaan aqlii qabdu, darasaan sammuu qabdu kamitti isin keessaa dhabamte? Namni bakka mana nyaataa nama geessee hiriyaa ofii osuma wajjin kokkofluu osuma wajjin kokkofluuti bakka inni nyaataa jiru sasaniin nyaata kara inni nyaatu saniin summii keessa buuseeti yaa nama maqaa isaa xureessu kana ajjeesuu danda'alleedha. Bar isin kanallee na dadhabdanii bar. Yaa obboleeyyan kiyya, yoo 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 azaa isin godhe, yoo maqaa diiniitiin isin balleesse, hay Rabbi sinuma sodaadha. An zinaa dalagaati isin jiru, obboleessa. Okay, terraa xumuraati. Ani wallaahi qasaman billaahi geema yeroon taphadhus maqaa diiniitiin hin taphanne. Muhammad Bayaan akka Muhammad Bayaanitiin taphadha. Niin adabama. Adabbiin tiyya yoo akka harreetti iyyinaan janis, yaa obboleessa kiyya, akka harreetti iyyeetan harree teete yaa rakkoo tana keessaa ba'a. Gowwaa teete yaa rakkoo tana keessaa ba'a. Rakkoo amma isin argisiisan kana yaa Rabbuma sodaadhaa, obboleessa. Wallah wallah wallahi, wanni akka jecha ijoollee darasaa kanatti onneeti jannaa tokko hin jiru. Wallah wallah, dhiisiniin gowwoomaa, dhiisi yaa obboleessa kiyya. Gowwaa teetan dubartiin akka feete haa na gootu. Adabbiidhaan akka feete haa ana xiqqeessitu, dhiisi yaa obboleessa kiyya. Rabbuma suma sodaadhu. Dhiisaa mi'a ana. Akka nama aanan garreetti usaa tuffadhaatuma ana bira koo tokko ta'a. Kalaas bakka gowwaa teetan akka gartee warra sharmuuxaa godhatu san godhadhu iyyoo naan jedhis. Bakka ani ana wanni naan barbaadu rukkuun tiyya narraa fuuramuudhaan je'eetan deemaa, dhiisi yaa obboleessa kiyya. La hawla wala quwwata illaa billah. Mee ilma namaa kana yoo harka kan kee kana murtee amma harka kan kee kana nuu kenni, birrii hanganaa sii kennina jedhanii yoo kana laa kana harka isaa kana maallaqatu gurgurate siin jedhan. Ay nama keenya, ay nama keenya, waan siin hin jedhin qabu. Bar waan siin jedhin, yaa obboleessa kiyyaa, laal, okay, yoo miila kana murtee nama miila hin qabne tokko kennites, laa kana ka miila isaa muree gartee akkana godhe siin jedhan. Aboo Rabbuma isinuma sodaadha, eessumatti isin jalaa baana sa? Mee eessumatti isin jalaa baana? Obboleessoo, Rabbi hanga ta'e sodaachaa tan jijiraa dhiisna. Inni haa ana gaafatu, kalaas. Salaataan jira, soomanaan jira, kalaas dhiisi gee. Baran siif himani, wallaahi qasaman billaahi. Bakka Rabbiin addunyaatti gartee rakkoodhaan na azaburra an ammas Rabbii kana dhuguman itti akhiratti yoo azaaba naa qopheessan jala jaaladhan. Please dhiisi naaf boleessoo, maal taatu isa? Addunyaan si biratti dhumtu haa taatu, ani bakka dhiisi, kalaas. Wayi yoo nama kana dhiiftan maal taataniin jaabaran? Of ajjeesitti koomentiin balaan isii ajjeesu. Of yookiin ajjeestu kan of ajjeesettu bakka qabate. Quraana barsiisuu keessaa ijoollee yoo laate yeroo jalqabaa kaffalti. Hin beeku, warri kun quraana barate birriin kennaniif nachi waa'ee baasaa gubee barsiisa. Wallaahi. Bakka anaa gaa darasoonni rabbumaa jedha ana dhiisa khalaas bakka khalaas. Yaa obboleessa kiyya. Salphataa nannadhoon salphifte. Laal ustaaza kabajamaa. Yaa obboleessa kiyya namni diini yoo waan qabaatin hin kabajamu dhiisa rabbuma sodaadhu. Shekkotii aalima guddaa meeqaatam kanaa'uu kunoo laal of hifachaa ta'uun kunoo yaa wal wal beeknaa miti yaa obboleessa kiyya dhiisi. Dhiisi rabbuma si'ume sodaadhu dhiisi. Dhiisi dhiisi naa jedhe. Namni waa gaheefillee taa'ee rabbi haa rabbi haa laaffisuufi asii waa daddalagachaa haa barsiisu rakkoo hin qabu. Nuti immoo akkasii miti. Gaafa rabbi risqii nutti kennee nurraa jirjiire yoo waa barsiifne illee waa barsiifne obboleessa kiyya qaalii. Suuruma hanguma tanaati tokko akkanatti mataa isin garagalchee miti okay. Amma yoon suuraa tana dhiisee okay yoo adabbii fincaanii baru fuudhadhe okay akkamire yaa gowwaa fincaan dhuydi namaan jettani. Ishi hayyee ishee. Shuf okay hayyee akkana. Mee amma mee maqaa diinii eessan hin balleesse rabbuma si uume sodaadhu mee. Kalooytaa hin qabu koofiyaa hin qabu yaa obboleessa kiyya anaaf immoo anaaf dalagaadha jedhee mataa akkanatti gadi kaayyadha. Ustaaza sinaan je'aa isin jenne yeroon adabamullee akkana. Yoo ana dhiiftan rakkinaa okay hayyee ishee jaaladhee tan akkana ta'a yaa obboleessa kiyya ati ka maqaa diinii naan jette. Yaa obboleessa kiyya guyyuun na gargaaraa jechaa isinin ooluu irra anuu karaan na baasu yoo jiraate kana je'eetan ofuman jirjiira jedheetan karaa kanaan deeme yoo ana dhiifte maaluma taate yaa obboleessa kiyya histiinumaa takka siif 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 hin gootu. Yaa obboleessa kiyya anuu histummaan qabu anuu gara laafummaa malee anuu histummaan qabu ani. Anuu namni naan biratti rakkatu yoo anuma dhiifte obboleessa numan jiraadha yaa obboleessa kiyya. Hayyee erga taate laale yaa yoo ati deemtee kasala muka kasalaa cirtee kasala gurgurattes laal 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 wayii kasala gurgurataa jira laalii kasala gurgurataa jira siin jennee quba sitti laatan. Jecha ilma namaa kana jala akkatti baatu. Wallaahi halkan ijaa kana qofa waa meeqan tajaajilee waa meeqan laalee asii achi qabe. Yoo ati gartee ammoo haatee maali kolkole ayilaandii kana walitti qabdee guurtee guurtee gurmura hayettee magaalaa geesse laakkana gartee ayilaandii laalala kolkolee kanatti gartee walitti guuru siin jedhe. Waanuma siin jedhin hin qabu bar ilmi namaa kun. Gaafa kaan kanuma sii kolkolee guurtee deemu kana si qaari'an si qarrasanii gartee ol si baasan jechuudha. Ayi nama keenya, ayi nama, ayi nama keenya keessaa'u namni namni gartee waa yaa obboleeyyan kiyya yoo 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 bakka akka akka booda fayyaa yoggoo fayyaa dhabne bakka gabbaanee yaaboo namni kun fayyaan qabu sanuun nama sheekaa sadarkaa sanarra illee yaadnee yeroo teenya bakka hin taanetti yoo finne akka booda waggaa fayyaa dhabne illee duniyaan nuti dalagannu sun nu fayyaddi. Akkasitti gartee egaa hoo maallaqa guddaa fayyaan fayyadamni keenya itti baasellee akka gartee akkasitti eeyyee hin jennetti yoo diinuma kana qofa sababsannee harkaan aboo wanni gartee nu balleessa keessaa tokkuma kanaa bar wanni akka ana miidha kana keessaa tokko. Obboleessa kiyya ka'ee lafa obboleessa bakka ani jibbeetan bakka ani bakka hin fedhu jedhee rakkoo tana hin fedhu jedhee dhiisi gaa khalaas gee. Maali boo rabbiin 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 laal rabbanaa laal laal waan nuti hin dandeenye rabbiin nun cinqin jenne dhiifne wanna dideemi barsiif nun jettee nu cinqitee rakkootti nu dhiibduuf hin jirtu dhiisi obboleessa gee. Wayi abbaan rabbiin lallaaffisee haa barsiisu abbaan jibbees abbaan akka fedhees haa ta'u.